Labsiin tajaajila lammummaa kun kaayyoo gurguddoo lama qaba. Tokkoffaa fi inni duraa uummata keenya eenyummaa oromummaadhaan ijaaruu. Kaayyoos labsii kanaa inni lammaffaan misooma naannoo keenya misooma waloo waliin ariifachiisudha. Misooma waloo humnaa fi beekumsa dandeettii qabeenya uummata keenya bira jiru qindeessuudhaan misooma waloo tumsa tokkoon galmaan ga'udha. Kaayyoo gurguddoo lamaan kana qabatee labsiin kun kabajamaa caffee mootummaa naannoo Oromiyaatiin labsame. Erga labsiin kun labsame asitti uummanni keenya labsii kana fudhachuudhaan Oromiyaa daangaa hanga daangaatti haala yaadamuu hin dandeenyeen misooma gurguddoo hojjechaa jira.